Akkam jirtu maatii waan chaanaalii Eella Akaadaamii viidiyoo keenya irraan immoo kan ilaallu qubeewwan afaan Oromoo jechoota itti ijaaruudhaan haala salphaan akka qabachuu dandeessanii isiniif agarsiisaa jechuudha. Chaanaalii kanaaf haaraa warra taatan immoo chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii waan ta'a viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan isiniif gadhiisan jechuudha. Kanaaf warra viidiyoo kana jalqabu keenya dura hundi keessaniyyuu like gochuudhaan jalqabaa viidiyoo kana. Amma dhumaattis hordofaa isiniin jedha. Namoonni barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya keessaan jira waan ta'eef bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiru bilbiluudhaan barachuu ni dandeessu. Imo irratti, Telegram irratti akkasumas WhatsApp irratti nu argattu jechuudha. Ammaan kallattii gara barumsa keenyaatti deemna. Har'a kan ilaallu akkuma isiniin jedhee qubeewwan afaan Oromoo A amma Z'tti qubee xiqqaa fi qubee guddaa akkasumas jecha itti ijaarree kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf qubeen inni afaan Oromoo jalqabaa maal jedhama? A jenna. A ilaala boca ishee. A arba. A adi. A ala. A amma. Ba bari. Ba bala. Ba bofa. Ba bolla. Ca calla. Ca cala. Ca cima. Ca cufa. Da daho. Da dara. Da dima. Da dura. Eda. Ege. Eba. Erga. Así. Fa farda. Fa faya. Fa fon. Fa furda. Furdo. Tane ganda. Ganda. Gala. Gejiba. Gorsa. Tane Hana. Hedu. Hida. Humna. Itane Ifa. Ido. Ija. Ibsa. Itane jela. Jilba. Jecha. Jora. Itane kale. Kitaba. Kobe. Kuta. Itane lama. Lenca. Loni. Luba.
ኢታኔ ማ ማ መሪ ማ ሜቲ ማ ሚርጋ ማ ሙዚ ኢታኔ ና ና ነማ ና ናቻ ና ነጋ ና ኑቲ ኢታኔ ኦ ኦ ኦና ኦ ኦርማ ኦ ኦኔ ኦ ኦልማ ኢታኔ ፓ ፓ ፓስታ ፓ ፓርኪ ፓ ፒዛ ፓ ፖሊሲ ፖሊሲ ኢታኔ ቃ ቃ ቃራ ቃ ቃማ ቃ ቄንሳ ቃ ቆና ኢታኔ ራ ራ ረጋ ራ ሪጋ ራ ሮባ ራ ሩዚ ኢታኔ ሳ ሳ ሰሬ ሳ ሴና ሳ ሲዳ ሳ ሶምባ ኢታኔ ታ ታ ተሪ ታ ቲክሴ ታ ቶኮ ታ ቱሉ ኢታኔ ኡ ኡ ኡርጂ ኡ ኡመታ ኡ ኡርጋ ኡ ኡልፋ ኡ ኡልፊና ኢታኔ ቫ ቫ ቫይረሲ ቫ ቪዲዮ ቫ ቫዮሊኒ ቫ ቪላ ኢታኔ ዋ ዋ ዋርቄ ዋ ዋሬ ዋ ዊጪ ዋ ወቢ ኢታኔ ጣ ጣ ጣፊ ጣ ጢቃ ጣ ጢያራ ጣ ጡሪ ኢታኔ ያ ያ ያዳ ያ የሮ ዮ ያ ዮና ያ ዩባ ኢታኔ ዛ ዛ ዘቢባ ዛ ዘይቲ ዛ ዞኒ ዛ ዘምዘም ዘምዘም አ ባ
ca ca e fa fa ga ga ha ha i ja ja ka ka la la ma ma na na o pa pa qa ra ra sa sa ta ta u va va wa wa ta ta ya ya za za jennee haala kanaan qubeeta afaan Oromoo shaakaluu dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amaadhumaatti ilaaltaninaan bu'aa qabeessaa taataniittu sirriitti hordofaa. Namoonni keessaan barachuu barbaadan immoo silkii keenya viidiyoo kana jalaa jira. WhatsApp irratti, Imo irratti akkasumas Telegram irratti nu argattu. Heeloo nuun jedha. Barumsa keessanii galmooftanii Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee ni barachuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo keenya har'aa kana fakkaata. Viidiyoo biraan amma walitti deebinutti nagaan tura.